akam jirtan daawwata taqeenya kabajamoo fi jaalatama OMN raadu isiniif qabna odoo irratti wajjinan faayizaa ilaasii turtiin teessan nufaan haa ta'u isiniin jenna. Humnoonni poolisoota addaa naannoo Somaalee guyyaa kaleessa aanaa cinaaqsan aradda qaaliigaa warra Sooyyoo irratti weeraraban jiraattota tasgabbii dhorkataa jiraachuu maddeen gabaasani. Weerara guyyaa kaleessa sa'aatii 9:12 gaggeeffama kanaan hawaasni keenya ofirraa ittisuun lola kanaanis miseensonni poolisoota addaa naannoo Somaalee afur ajjeefamuu fi qawween tokko booji'amuu maddeen gabaasani. Arras haariyatti aradda Turqeelloo irratti humnoonni waraanaa baay'inaan buufamaa jiraachuu maddeen OMN himan oduun tun akka itti naannoo isiniif dhiyaatti. Humnoonni poolisoota addaa naannoo Somaalee roobii arraa jechuunis adoolessa 25 bara 2018 aanaa cinaaqsan aradda Turqeelloo seenuudhaan weerara banuuf qophiirraa akka jirantu himame. Guyyuma kaleessa humnoonni poolisoota addaa naannoo Somaalee aanaa cinaaqsan aradda qaaliigaa warra Sooyyoo irratti meeshaalee waraanaa gurguddaadhaan weerara banuun jiraattota tasgabbii dhorkatu dubbatani. Weerara guyyaa kaleessaa sa'aatii 9:12 gaggeeffame kanaan hawaasni keenya ofirraa ittisuudhaan miseensonni poolisoota addaa naannoo Somaalee afur ajjeefamuu fi qawween tokkos booji'amuu dubbatu jiraattoon. Guyyaa kaleessa aanaa cinaaqsan aradda qaaliigaa warra Sooyyoo irratti guyyaa keessa sa'aatii 9 irratti weerara liyyuu poolisii mootummaa naannoo Somaalee uummata nagayaa irratti banteen lolli haga 12 walakkaatti adeemsifamee ture. Lola kanarratti humni jaraa guddaa waan ta'eef uummanni keenya hirmaachuu araddaa wallaa isaaniitti dirmateen araddaan amoolaa dhaqqabeefii jira. Miidhaan gaman isaaniitiin garuu namni afur galaafatamee namni tokko madaa'ee qawween tokkos irraa fuudhameeti jira. Mootummaan biyyattii rakkoo daangaa irra jiru furuuf humna poolisoota federaalaa fi raayyaa ittisa biyyattii gara daangaalee Oromiyaa fi Somaaleetti ergus humnoonni poolisoota addaa kan abdiilleen hoogganaman kunneen. Lubbuu lammiilee nagaa galaafachuu fi miidhaa geessisan irraa dhaabbachuu hin dandeenye. Aanaan cinaaqsan araddoonni hedduun to'annoo poolisoota kanneen jala jiraachuu fi guyyaa irraattis haariyatti aradda Turqeelloo irratti humni waraanaa baay'inaan buufamuu jiraattonni OMN himani. Tarkaanfiin humnoota kanneen lolli kun akka dhaabbatuuf ajaja muummicha ministeeraa Dr. Abiy Ahmed Alii kanneen kan cabsees jaame. Walloowwan addaa waaqeffattii loltoonni raayyaa ittisa biyyaa namoota nagayaa irratti dhukaasa banuun lubbuun nama tokkoo battalumatti yoo dabartu namni tokko biraas ammoo rasaasaan madaa'ee waldhaanamaa akka jirutu gabaafame. Gochi kun jiraattota irratti kan raawwatame lafa maqaa investimentiin fudhatame turte maaliif miilaan keessa deemtan sababa jawuun akka ta'es maddeen OMN himan Usmaan Baayyee keessatti nanti isiniif dhiyeessa. Loltoonni raayyaa ittisa biyyaa mootummaa walloowwan addaa waaqeffattii guyyaa kaleessa adoolessaa 24 bara 2018 jiraattota irratti dhukaasa bananiin lubbuun nama tokko battalumatti yoo darbitu namni tokko kan biroo ammoo madaa'uun mana yaalatti waldhaanamaa akka jiru maddeen kennachitti argaman Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif ibsaniiru. Akka jiraataan aanaa kanaa kan bilbilaan achirraa dubbifne tokko nuuf ibsetti humnoonni kunneen sababa ga'an taaneen lubbuu uummata nagaa galaafachaatiin jiru jedheera. Miseensonni raayyaa ittisa biyyaa gocha kana raawwatan kunneen lafa maqaa investimentiitiin abbaan qabeenyaa Sheek Mohaammad Huseen Alii Alamuddiin asiin dura aanaa kanatti fudhachuun warshaalee garaagaraa irratti ijaarsa jechuun dallawatti tolchuun osoo hojii tokkollee irratti hin hojjetin waggoota hedduuf faayidaa takkaan malatti taa'aa akka jirtu jiraattonni himaniiru. Lafa barootaaf maqaa investimentiitiin qabamuun faayidaa malee teessu tana keessa yoo hawaasni miilaan ejjatillee rakkoon garaagaraa uummata naannawa sana jiraatu irra gahaa akka turte namni dubbifne kun itti dabaluun eereera. Guyyaa kaleessaallee maaliif miilaan lafa kana keessa imaltan jechuun jiraattota nagaan dhimma dhuunfaa isaaniitiif bakkaa gara bakkaatti socho'aa turan irratti dhukaas humnoonni kunneen bananiin lubbuun nama tokkoo akka galaafatamte namni kun ibseera. Aanaa namni keessatti argamu aanaa gabaa caffaati. Murkamsii irraa gara kaabdaatti argama. Lafti kun lafa baay'ee guddaadha. Kan irra fageettii kan fudhate maqaa investimentiitiin achirratti wantoota adda addaa warshaalee adda addaa illee itti dhaabee akkasiin itti fayyadamuu gaafi lafa kana kan fudhateedhamu. Garuu lafti kun wanta tokko wanti irra hojjetame hin jiru. Kanaaf lafti kun akkasitti uummatni irraa fayyadamaa hin jiru. Irraa fayyadamaa hin jiru. Lafa kana namoonni miidhaanillee keessa deemuudhaaf rakkachaa jira. Jabbiisa kan nama hin qabne nama karaa deemu jiru waamanii akkasitti rasaasaan dhaanii ajjeessan kan ibsa. Kan bira turan ragaa nuti ta'a jechuudhaan akkasitti rigatanii madinaadhaan konkolaataan qabanii deemanii.
Wallo anale akkabate fi kannen biro ke satti shira kondaloni TPLF asin durata taturanin humno te meshale warana gurgudda heda tan maqa poliso taddana no affaritin hawas nagaratti gaga majabada kapsisa akaturan nuti salota nanno sanjiran gurra ummatatin gan turun kenya kayada tamuda Rinci cuaca asam mautumatu ser Malaysia Oromia kaisati babali sajra jauh jaraton ni lita Oromia atau emen itu bis. Humnon ni danta Oromia ti fajar najan hundenu. Karagar teh sani maritam furacun gaga mau mata hambisuk abu jauh hayon University pimpinne Abraham Beruda bela takap. Mangudon la mangkunen lit Oromia rai halak abat sama lit Oromia kes sejuru ya dodan oh menit dubbatan. Balan dua kunis ingah nano magala dem bidol ti magala nakam teti nano horo guduru lagga kan kesatti samici dua ti bayi mbaya thajir. Seiran alumma wan bayate samici kan babal lete seiran alihun dub tu fakenya TV university lagan bela do thorsisa. Asa to kara bela do thorsisa kawa. Guia tu kualkan tu kita tihorin kumalama ultau. Manisa digame, fordansa digame, berinsa, cufansa digame, alkan tu kau tifuratam. Ini kuni itik opa kan tu remare alkan tu kau tuang kun ta undendo. Aci ti berlesen. Karena rati ro rakin neka kana ummat amu datu jarmeasa na sami cekasi rati rawatu. Yero kuni itik opa mu Chasan egumsa mautumman anno sana jiru polisi oromia sote polisi ummata sote federali sote undu achijira kana bektina bani fakkenya famma ilmi abani yo kabine rature maka abani rabu jirama hidanno kan yata jiru ilma wayane ilma kabine ti kana ummata kenya darara jiru dukkan uffate daggala uffate bifasale uffate bifadda tinle Ero nagale dugun gursajir. Kuni malifi wana rom se gubbar rakai godang genyefi. Ser Malaysia nanu kanat tiba bela tajru kaum sisa renci cuc asa motumma tau kaniman mangudon ni kunen motumma rakina kana alat iburra asa ofirati hoje cun ser resu kabajaran. Motumma garabaket gar alat ilalu kova garasa kesasa kesusa tu sakat ati itu iya. Nama tu kuasifurani asumakau asifurani asumakau. Finansi rasa tu reskau, mana gengnya rasa tu reskau. Usahkan asuhan reskau, nama bakka sah jijirun, hangga ilal cisaf, gagge sumansa jijiram neti, jijiram ni kuni, ufa jenis abdi income Akayon University Finfinne OMN dubise jadan itimo warri ser male summa ormea ke satti fedu warra abdi wala bumma ummata du kane suf murate kae op makaw pidio tin wojete tokko opidio fu ummata litade su jijiram ni kun duduba debi abjuni ni kalesa Ini jari rafani kani bulan kani badis ni igi jari turgau ni jari objotan sunar asa kadebi ifni umma tabate kuna kadebi dukana ugochuk amni barbadu jira kama kana motu mana dam se kabu kabai e yada gama beratin ya go pidio go de maka o pidio tin kara rawa chudanda mbengnu i maka ke roti rawa chudanda ke ro foro mo lita de sudaf maka onegi ti rawa chudanda onegi fi umma toro mo walita de sudaf kamo lengku nakai do dabaniti Bondejin walit trufeny onegi fi opidio kero cemudan dau kabade yadan. Garam itu dia majira kuni toko. Sir malay yuman ufe ini hara hujan si ciman mume ministera hujan si ciman bulcin sana no romia adunya rat bi kaman kuni akan nit urau barbaru. Lama famo uman no romo abam biya merga argate kana merga adu saf ba ajur tu kana wala bumar ufa ajur tu kana. Rufa guutu mat rufa rechun dan do rufa hajar tu kana itimul lah tekana akan ninggung fan garaduri tidak bisuf garaduri cahala yu garaduba garabirat tidak bi aku kana afu kan demang natin fakat kana kan jalan abad cajuru natin fakat kana afu tokon ni jalan kabad asa kini singkul kulese asa nama guru mesе nan nu kesat sata u federal kesat is mulat atau romo kan ingkaban romo dan kawama mutujir apa romo tin kawama mutujir ini sun lugu maharabu ajar gafu romo bo Gafa orang mungkin gemar gemar dah jira, kaning gemar ni bayar. Karena aku tidak mungkin nanti fakat tu, hoji bayar tu nuafa. Warden ta orang mau fajen najat ani gurman marti walit rufani Maria Chun gaga mau mata hambisu kabujar hayoni university finfinne. Kalesa mana barum sakit tiada chun dan denger lagi gesor orang, bakat ariye me. Indu ayer, bakat bosan tinggalé, mesha barbad dati bitha terata. Hara bahate jira curanda, galut rajir, gashamu rajir. Kalesa laftir rabu kai, gar bakar aku rabi jo darga gis lafat abi, mati insa bukai, bilai,
kanaf badirata nan kapsa ayede gadi baira yugande bi ajedum moy halami jessani arara umani qabenye san qabata qabenye ummata oromo tijedani fudatani arara busani nagagochun dirqamad enyu raye gamakuni anar raye gam sir raye gam hoggan sir raye gam amma lola namoni dum fan qaban faida dum farat wallola ni rutta udanda gar ummata kenyet gochun nuranju amma gadisa ummata oromo jalat tiriru tunurajira kani wajinu kan ummani kumidibeto kofi kumidibaf kumidigdama wol rattiduenu nagenya wayenne walina rarabu sairam akuma kana abole maqa oromotin sochuan tokko letu nafin gattaani wa oromo rattimariachu qabu qerrotu lafakana qulqullese qerrotu jijjira makana fide kanan godantanan o video hatau o negi hatau jarafu wayyo qamni kesa anjira jiru qamni biyabishukun hakka fede taye karabu e baye baye ararabu sudandaw qab ummanno romo kana barbadam Humnota danta ummatati fojjatan kamwalin motumman marif qoppi dajan hogonan biro dimoto communicationi motummanano ormiya doctor nagari lenco warri nanno ormiya bakke wan garagarati tasgabbi balle sajiran warrato kumma khenya jigun ormo ratti gabrumma deres fedanis jam abraham birro akatten sinfdesa garin kashlebota maqa garagara fudatani maqa qerroti wornagadin sato maqa qama ababe kama hidajiruti wornagadin sato amma ummata gidduda yero samba yero ammati basufmo abawun hidanno danini falma jirje usataw amma agenda lugudan yerot mariyatani motumman yero kanatti qama kamrettiyu hidanno dan yokis warana rako furra ejenno je uhika mariin arako furrada motumanna noromiya isakan bilchinan ilale mira kesetungal rakun kuna kafuramu አደረሩም ማላና መለዩ ጀቻጁ ቶርባ ከሰተተው ቶርባ ለመከሰተተው ረኮን ዋይ አባውት ወጅወል ከበተጅሩ ፍራሙ ደንዳ አከከነት ትፉፉን ደንደው ገሩ ቃምኒ መቃ ከነገር ጋርም ዳን ሳተው ረኮ ማጅሩ እኝ ማሰበርኔ ተርካፍን በባሳተ ይፈጠም ቆባጀቹ ማኒፍ ሰባ ወድሬ ወልወራን ነውተ ለጋ ወድሬ መቃ አባቲ ወድሬ አባው አዲዮ ጀኔ ወልወራን ነውተ ኦሮሞ አፍ አቡሳን ጅሩ ጀቹ አከስማን ገርቡማ ረትለቆብ ሳጅራውን ተይኩን አበጩ ቀባ ኑቃመ ብራት ቆብቀም ለመሌ ኦሮሞ ሙትወል ደገው ደገ ገርብ ጦሮሚያቲ ከን ወልዲ ጋጅሩ ሙትመከኝ መቃሮሞቲን ከናፍ ይከስማ የሮከነ ሰበቢ ኡምቲ ኡምን ከኝ ወልዲ ጉፍ ጅራው ስለ ረኮን ከኝ ንጉዳን ተው ወደገው ደቡል ወልቶ ፈቹ ከራከን ብራቲን አከለ ፈጀራቲን ሶዳን ኡምን ከኝ በይኩ ቀብ ዲሞክራሲ ኡምቲ ኩን አከበር ባደነት ደጋጉን ቀብ ማሪ አከለ ፈጀራቲን ቢና ወጋይ ቦክስ ኢሳፍ ኦል ካሮፈተኒ አመሲ ዋንጆኑ መትከኝ ረጅሩ መቃዳ ዋንጋሪ ዱበቻ ዋይ ዲሞክራሲ ዱበቻ ዋይ ሰብማ ዱበቻ ዋይ ፌደራሊዝም ዱበቻ አከለ ፈጀራቲን ገሩ መንኩን ገርቡ ማጀላከቱ ዲነግዴ ለነከን ይዮመቱ ሲያሳ ነከን ወልን ቀበል ኦሮሞን መቃ ፓርቲ ሲያሳቲን ገርገረ ከቆደም ደንደኛን አመንቲን አከቆደም ወሪ ካሮባሰኒ አርከለ ፈጀራቲን አፋነ ዳሊበተኒ ሆጀተን ጅሩ ኢሳንኩን ቀበኛ ቀ ኦሊጋርኪ ሀከ ሪያቱላ ቀበኛ ገሩ ሳመተኒ ቀ አመ ሳማል ጎቻር ካሽለቦታ አፋንከኝ ሐሳ ንትድሪሱላ ጫሳ ሲያሳ ወኒከ ሰውረቱራ ናተው ነገኝከ ሰውረቱራ ናተው ጫሳ ቡልቺሳከ ሰውረጅራ ናተው ወረ ኦሮሚያ ከስራቴ ጉደቴ አፋንበረ ያተው ኢሳኒ ለእንጂሰኒ ኑረት ትሪርሳጅ ኡመን ከኛ ከነ በይኩት ረጅራታ ጀቹ ከና ገምቶኩን ከራውሊ ጫሳን ሞቱማ ፈደራላ ከኤ አከዲ ገም ወሮጀ ተንጅሩ ጎባት ከን ተአጅሩ ማሊ አረብሶ ከናንዱሮ በርሳት ደርብ ከሚረነ ማጡ ከነመጥጥቁ አከረብሰም እሰቦ ደሞ ኡመን ይደለኔ መቃሳዋን ከበጁ ኡመን ከኝ መቃሳት ይጀቻ በላብራ ከሰከን ሲል ከንጎደሙ ተይጀደሜ ኢሳን ካዮን ሳኒ ማሊ ወጀኒ ኦሮሚያ ተከበደ አብድ ቀበቱላ ኦሮሞን ከበጀ ሳደ በርሴን ከንዋንቴፍ ከበጀ ሳጥቁላ ከራከምብራ ሰበብ ሰለሞን ከምብራ ኦሮሞ ሸከኒ ኦሮሞ ተክሉ ለንጎቹ ኦፍኬሳ ከባሰንጎቹ ከራከምብራሙ ፉልማ ኡመተ አዱኛ ዱረትለ ኦሮሞን ገረጀቤሳፊ ኡመተ ከምብራረት ያከከንጎ ፈከሰኒ ፈኪያ ከሲቲ ኡመተ ከኛ ከበራለ ፈታምጎቹ ከነበይኩላኒ ሃዮን ከኛ ቢያ አላጅረ አክቲቪስቶን ከኝ ዶብራግራጅረን የሮኑ መተከኛ አፍቃብሶም ጫልማት ይሮማት ዲኖኒ
bifadatin yeroo mata keenya diiguuf hojjetan waan ta'eef injifannoo arganne jennee dhiichisu osoo hin taane warra nurratti qabsaa jiran beennee irratti hojjechuu nama nurra jiraachuudha. Godina Harargee Lixaatti kan argamu iddoo seena qabeessa gadaa Oromoo kan ta'e odaan bultum kunuunsa dhabee waan jiruuf kunuunfamuun dhalootaa dhalootatti dabruu akka qabu jiraattonni dubbatani. Komiin jiraattootaa inni guddaan lafti ulfoon odaa kun irratti argamu qonnaaf ooluudha jiru jiraattonni. Maammat Fantaallee akka itti aantu dhiyeessu. Lafti ulfoon odaa bultum bal'oon sababa tajaajila qonnaatiif oolfamuutiin dhiphachaa akka dhufte jiraattonni OMN himan. Jiraatan aanaa odaa bultum yaada Oromiyaa miidiyaa neetworkiif laate tokko akka ibsutti odaan bultum lafa seenaati. Odaan kun lafa bal'oorra dhaabbate. Lafti tun lafa kabajamtuudha. Yeroo ammaa qonnaan bultoonni naannichaa lafa kana qotanii callaadhaaf dhimma itti bahaa jiru. Kun immoo lafa ulfoota na dhiphisee jira jechuun dubbata. ግማሽ ሚሊዮን ብር መሰብሰቡን አስተውቋል ማህበሩ 277 ኩንታል ዱቄት ለገጣፎ ለገዳሪ ለሰፈሩ የኦሮሞ ተወላጆች አበርክቷል ማህበሩን ወክለው ድጋፉን የሰጡት አትሌት ድራርቱ ቱሉና አትሌት ስለሺ ስናቸው ተፈናቅለው እዚያ የሰፈሩ የኦሮሞ ተወላጆች ራሳቸውን እስከምችሉ ድረስ ማህበሩ ድጋፉን አጠናክሮ እንደሚቀጥል አትሌት ድራርቱ ቱሉ